Jarjartanii lubbuu teessan hin baasinaa. Ganda san waan jiru hin beeytan. Mana hidhaa ka addunyaa yoo hidhamtellee namaa dhufee si laala, achi namnilleen dhufee si hin laalu. Kophaatee hidhamtee hidhaa san keessatti if fannisaa, ibiddaan gubachaa, if fannisaa, ibiddaan gubachaa jiraatta. If waraanaa, ibiddaan gubachaa, if waraanaa, ibiddaan gubachaa jiraatta. Summii dhugaa, ibiddaan gubachaa, summii dhugaa, ibiddaan gubachaa jiraatta. Obboleeyso, ibidda kanaa hin dandeeysu, san irra hamaadha. Ati nama shaayii oowwituu dhuguu hin dandeenye. Nama nyaata oowwaa nyaachuu hin dandeenye, ka dantaa teetii nyaattu, ka dantaa teetii dhuyduuhuu. Namni lubbuu isaa ajjeese, cidhatti osoo hin taane mana hidhaatti deemaa jira. Nabiin keenya fa salawaatu Rabbii wa salaamu aleyhi hadiisa Sahiih Muslim keessa waan ja'an, namni lubbuu isaa sibiilaan waraanee ajjeese, guyyaa qiyaamaa ibidda keessatti sibiila san harka qabatee if waraanaa, if waraanaa, if waraanaa ibiddaan gubachaa jiraataa jenna. Akkasuma ka summii dhugee if ajjeeses haala summiin san harka isaa jirtuun guyyaa qiyaamaa kaafama. Zalaalam summii dhugaa, summii dhugaa, summii dhugaa jiraataa jenna. Waan saniin if qixaaxaa jechuu ibidda cinatti. Akkasuma ka if fannisee if ajjeeses if fannisaa, if fannisaati ibidda keessa qixaaxamaa jiraataa jenna. Gurbaan sahaabaadhaa ka hadiisa Bukhaarii keessatti sahaabonni hedduun dinqisiifatanii gurbaan kun warra jannataati, gurbaan kun warra jannataati jedhanii dinqisiifachaa turan. Nabiin Rabbii fa salawaatu Rabbii wa salaamu aleyhi inni warra ibiddaatii jenin. Maaliif warra ibiddaa ja'an nabiin janii gurbaa san sahaabonni jala deemanii jala deemanii jala deemanii gaafa laalan gurbaan lola keessatti xiqqoo madaawee ture madaa san obsuu dadhabee qara habalee isaa ol deebisee garaan irratti utaalee if ajjeese. Ibidda seenaan nabiin salawaatu Rabbii wa salaamu aleyhi gurbaa saniin ja'an irra mirkanooytee gurbaan lubbuu isaa ajjeesee kara ibiddaa kute jechuu. Gurbaa kana jabina inni qaburraa qabsoo keessatti nama kaafiraa kan bakka qabsoo sanitti wal qunnamaniin ka kophaa deemus ka nama wajji deemus tokkollee hin dhiisu. Jala deemee yoo ajjeese malee. Heddu dinqisiifatan sahaabonni gurbaan kun nama jabaadha jara kana duguugee lafarraa fixe Rabbi jecha kana qabsaa'u jira warra jannataati jedhanii ragaa ba'aniif. Garuu hogguma isaan warra jannataati warra jannataati jedhanii dinqisiifachuu eegalan nabiin gurbaan warra ibiddaati jedhan. Maa akkana ja'a nabiin Rabbii jee ka jala deemee gaafa laalu Gurbaan madooynaan madaa obsa dhabee if ajjeesee ibidda kute jechu. Hanga feete kheyrii dalagi, hanga feete soomani, hanga feete hajjii godhi, hanga feete maal godhi maal godhi gaafa lubbuu Rabbiin uume ifii baafte galanni kee ibidda taha jechu. Zalaalam hin duutu hin jiraattu ibidda keeysatti summii dhugaa if ajjeesaa, ibiddaan gubachaa, summii dhugaa, ibiddaan gubachaa, summii dhugaa, marrimaan kee ciramaa akkana jiraatta. Ablee fuutee fin naqaa ibiddaan gubachaa, ableen if waraanaa, ibiddaan gubachaa, ableen if waraanaa, ibiddaan gubachaa akkana jiraatta. Haada fuutee qiiq if godhaa, Ibidda keessatti haada fuutee qiqiif godhaa ibidda keessatti akkana jiraatti. Namni wahiin lubbuu isaa ajjeese waan san harka qabatee kaafaman jan guyyaa qiyaamaa nabiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Kanaaf obboleeyyan kiyya gaafa if ajjeefne jettan rakkoon addunyaa irra isin mudachuu dandeessi. Maallaqa dhabuu maltan irra boru ni hirkattan. Abbaa manaa ka jaalattaniin adda bahuu dandeessan boru ka san caalu harkattan. Wanni isin walirra kaayyattan walirraa isin duraa deemuu malti. Waan san caaltu boru harkattan. Addunyaan ganda mokkoraati. Addunyaan ganda fatanaati, ganda fitnaati. Ganda kana gubbatti hin mokkoramin jechuun hin taatu. Ashaddu nnaasi balaan al-anbiyaa. Namni akkaan mokkorame addunyaa gubbatti anbiyoota. Eegasii ummata gaggaarii. Eegasii ummata gaggaarii akkasuma nama gaggaariin mokkorama. Anbiyoonninuu mokkora isiirraa najaa hin baane. Ati dhiisi. Eenyuhuu addunyaa gubban ni mokkora obsa qabaachuun akkaan barbaachisaadha. Lubbuu Rabbiin uume ifii baasuun waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa anumaa uume anumaa baasa je'e jarjarfattee ifii teetii baasuun Akka nama cidha deemu jiruutti ka mana hidhaa deemtu xiqqoo itti yaaduu barbaachisa. Keessumattuu ijoolleen muslimaa dhaamsi keenya akkaan isin laallata. Lubbuu teessan ni baaftan taanaan hanga feetan salaataa, hanga feetan soomanaa, hanga feetan umraa hajjii godhaa, hanga feetan sadaqaa zakaa rabbi biraa qabaadhaa. Waa takka illee daara isin jalaa taati. Akkuma gurbaa sahabaa kan qabsoo irra jabaa ture if ajjeesuudhaan ibidda seenetti jechuudha. Kanaaf lubbuu teessan eeggadhaa. Addunyaa dhumtuu tanaa jettanii lubbuu if hin baasinaa. Isii zalaalam irratti hin waartan irraa duutan. Isiinuu ta zalaalamii miti irraa deeman. Ganda irraa deemtanii jettanii bakka itti deemtan saniif dura hin balleessinaa. Wanni isin dhaammannu kana akka nama muslimaa tokkotti lubbuu namaa baasuunis lubbuu ifii baasuunis hundinuu minal kabaa'ir dilii gurguddoo irraahi waan ibidda keessatti akka waaran nama taasisu irraahi. Kanaaf if eeggadhaa isiniin jenna. Waan daleeydan if jalaa hin balleeysinaa isiniin jenna. Addunyaa gabaabduu tana daranuu ofitti hin gabaabsinaa isiniin jenna. Joolleen Muslimaa akka nama cidha deemuutti, akka nama bakka boqonnaa deemuutti, akka nama bakka raahaa deemuutti, akka nama bakka haragalfii deemuutti jarjartanii lubbuu teessan hin baasinaa. Ganda san waan jiru hin beeytan. Mana hidhaa ka addunyaa yoo hidhamtellee namaa dhufee si laala, achi namnilleen dhufee si hin laalu. Kophaatee hidhamtee hidhaa san keessatti if fannisaa, ibiddaan gubachaa, if fannisaa, ibiddaan gubachaa jiraatta. If waraanaa, ibiddaan gubachaa, if waraanaa, ibiddaan gubachaa jiraatta. Summii dhugaa ibiddaan gubachaa, summii dhugaa ibiddaan gubachaa jiraatta. Qixaaxa akkanaa fuuldura kee jira. Hidha akkanaa fuuldura kee jira. Cidhaa miti ka fuuldura kee jiru. Bakka raahaa deemutti hin jirtu. Bakka boqonnaa deemutti hin jirtu. Bakka namni boqonnaa itti dhabu deemu jirta malee. Bakka namni raahaa itti dhabu deemu jirta malee. Asirraa lubbuu tee ajjeefte taanaan bakka namni raahaa itti hin arkannetti deemaadhaa jirta. Addunyaarra yoo obsite achitti galata guddaa galfamuu malta. Obsa asitti obsitu san jazaan isaa innamaa yuwaffa saabiruun ajrahum bighayri hisaab. Namni obse mindaa tola galata hisaabaan malatti arkataa jenna. Namni obse galata hisaabaan maletti harkataa jan lakkoofsaan malee jechuu. Yoo ammoo obsa dhabdee if kuchiifte, mana hidhaatu achi si eeggata. Walaa yuusiqu wasaaqahu ahad. Hidha akka Rabbiin nama hidhuu nam tokko nama hidhuu hin danda'u. Walaa yu'adhibu azaabahu ahad. Azaaba akka Rabbiin nama azabuuti nam tokko nama azabuu hin danda'u. Qixaani Rabbii qixaaxa nama hundaa irra jabaadha. Hidhaan Rabbii hidhaa nama hundaa irra jabduudha. Kanaaf ichi dheeyxanii ichitti if hin hidhinaa. Asitti rakkoo xiqqoo tana baqattanii azaaba guddaa dheeyxanii mataan hin seeninaa. Asitti hidhaa xiqqoo tana baqattanii hidhaa guddoo san dheeyxanii mataan hin seeninaa. Ta zalaalam, ta du'aa dullumti keessatti hin jirre. Ta zalaalam gubattu. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan khayraha. Yoo asiin gubattee dhumte asi si jijjiiran. Yoo asiin gubattee dhumte duruu foon asin meeyree asi si jijjiiran. Yoo duydaan gubattee dhumte gara gad si deebisan. Yoo garaan gubattee dhumte duydatti gara si galchan. Akkana gubachaadhaa jiraatta. Zalaalam jechuu. Obboleeyso, ibidda kanaa hin dandeeysu, san irra hamaadha. Ati nama shaayii oowwituu dhuguu hin dandeenye, nama nyaata oowwaa nyaachuu hin dandeenye, ka dantaa teetii nyaattu, ka dantaa teetii dhuyduuhuu, sanfaa maalayyaa, if eegaa, if hin qisaasinaa, lubbuu teeysan, jiruu teeysan if jalaa balleeysitanii, as qofa osoo hin taane aakhiraallee if jalaa hin balleeysinaa. Namni asi jiruu isaa qisaase, namni asi lubbuu isaa qisaase, ichittillee hayaata isaa kan zalaalam kan bara baraan jiraatu san if jalaa qisaasaa jechuu. Wani nuti jabeessinee akka Islaamaatti ijoollee Muslimaatiif dhaamnu, if ajjeefna waan jiru kana illee niyatina. Afaanin illee hin haasoyina, dhiisaa waan kana. Wanni tun waan taphatanii miti. Maleekaa waan isin jettan tana isin katabuun malti. Fa innal malaa'ikata tu'amminu alaa maa taquuluun. Maleekaa waan isin haasoytan kana aamin isin jennaan, gaafa isin qeebalamte haada fudhattaniituma sagaraa seentanii qiiqiif godhuu qofa. Qiyaamaallee akkasuma qiiqiif godhaa kaatan. Asis summii dhuydeef kuchiifta, akkasuma summii dhugaa kaata. Asitti waraantee ajjeefta, akkasumatti waraanaa qabrii irraa kaata. Asi foogii irraa darbitee duuta, ichitti illee foogii irraa darbaa kaata. Kanaaf if eegaa isiniin jenna. Lubbuu waan taphatanii miti, waan Rabbiin uume, waan Rabbiin baasuu qabu, tana kaan dhuurfatu, jiraachisuu fi ajjeesus Rabbi qofa. Guyyaa inni murteesseef laa yastaakhiruuna sa'atan walaa yastaqdimuun. Waa takka isinuu turuun hin jirtu, guyyaan kee geenyaan hanga soobsaan jiraadhaa. Yoo bakka takkatti isinii jallatte, bakka jijjiirradhaa jiraadhaa. Yoo jaarsi tokko isinii jallate, saniin adda ba'aa, ka biraati wajjin jiraadhaa. Rabbiin tokko qofa isinii hin uumne, hedduu isinii uume. Yoo jaartiin takka isinii jallatte, sanfirraa gad lakkisaa, ta biraa jiraadhaa. Rabbiin takka qofa isinii hin uumne. Hamtuus ni qaba, gaariis ni qaba. Hamaas ni qaba, gaariis ni qaba. Balloos ni qaba, rakkoos ni qaba. Gaddaas ni qaba, gammachuus ni qaba. Booyaas ni qaba, koflaas ni qaba. Wanni hundi wal cinatti uumamti. Rahmataa fi azaabaas ni qaba. Jannataa fi azaabaas ni qaba. Gammachuu, wanni hundinuu faallaa isiitii wajjin uumamti. Yoo takkasii jallate, takkasiif qajeelti. Yoo asi si dhiphatte, achi siif bal'atti. Yoo asi gaddite, achi ni gammaddi. Yoo asitti azabamte, achi rahmata argatta. Kanaaf osoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa famshuu fi manaakibiyaa dachii bal'ifnee uumne keessa deema. Dalluusi bakka bareedduu, bakka waa qabdu, bakka gartee namni jiruu rahaa, jiruu nagayaa, jiruu gammachuu irraa jiraatu deema. Nagaan jiraadhaa osoo jiru, akka waan nageenyi jireenyi bakka takkitti tana malee hin jirreetti namni if ajjeesu xabiyaa irraa nama memory'n isaa xiqqooti. Nama memory'n isaa xiqqooti. Namni maraatuu fi namni if ajjeesu nama akka waa yaadu jira namni keenya. Nama yaadne if ajjeesa. Nama memory'n isaa xiqqoo jechuudha. Namni yaadu yoo isin itti jallatte asiin hin baha. Yoo isin itti cufamte asiin hin baha. Yoo isin itti jallatte asiin naa qajeelti. Asii yoo rakkadhe chinnaaf ballatti jee akkasii yaada. Ballisee yoo hulaan tun itti cufamte hulaa biraa barbaadata malee if hin ajjeesu. Yoo hulaan tun itti cufamte hulaa biraa barbaadata malee if hin maraachu. Akkana. Kanaaf ballisaa yaada. Dachiin Rabbii bal'oodha, fitti hin dhiphisinaa, rahmani Rabbiitis bal'aa, fitti hin rakkisinaa, bal'ifadhaa, nagayaan gammachuun rahaa godhaa jiraadhaa isiniin jenna. Lubbuu teessan ajjeeftanii rahaa ganda lachuu if hin dhorkinaa, akka nama cidha deemuutti hidhaadhaaf hin fiiginaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.